Muhammad jechuun siyaasa Oromoo keessatti nama malee bu'aa guddaa faayidaa guddaa buusuu danda'u Jawaar dhageettii nam qabu. Jawaar jechuun tokkoffaa uummata bira dhageettii guddaa qaba. Lammaffaa diina yookaan alagaa biratti ni sodaatama. Kun lamaanuu jechuun siyaasa keessatti wanni ati barbaadu lamaan kana. Uummata kan kee energize godhe, uummata kan kee si dadammaqse, uummata kan kee si kakaase, uummata kan kee si hamilchiisuun base energize godhu jechuun namni waan sun godhuu danda'u nami jechuun kennaa qabu warri xiqqaatu waan kan godhuu danda'e. Yoo kadiroon gabbahee abaluun gabbahee dubbata hagi Jawaarii kanatti nami uummata Oromoo dammaqsee sochoosee hin jiru. Beesi energize godhu, beesi motivate godhu. Warri Oromoo nama dadammaqsu, nama kakaasu, nama mirqaansu, nama jechuun siyaasa keessatti akka isaan hirmaatan onnachiisu waan ta'eef kun qabaachuun waan guddaadha. Lammaffaa jechuun siyaasa keessattuu ka barbaachisu diina yookaan ammoo warra alagaa jettuu warra ittiin dorgomsu rifachiisudha. Jawaar jechuun dubbiin inni dubbatu jechuun misaayilii gara onnee jechuun alagaattu darbatama. Diinii kun waan baay'ee sodaatuu fi diinii gaafsi sodaatamu akka malee gaarii beekte diinii gaafsi sodaate siyaasa walama. Siyaasan jechuun tokkoffaa nam dadammaqsuun nam kakaasuun hojii onneetidha jechuun qalbii nama hawwatanii miiri keessa nam galchanii uummata akka duuba hariiruu uummata bal'aa kakaasu jechuudha. Kalammaffaa ammoo uummati itti yaadee karoorfatee taa'ee waan barbaada akka hojjetu hojii mataa jechuudha. Mind and heart jechuun kana. Jawaar uummata Oromoo hin onnachiisa, motivate godha, mobilize goosisa jechuun hojii onnee hojjeta jira. Alagaa kan kee ammoo maal godha? Alagaa kan kee kan inni sila tasgabbaahee taa'ee yaadu diina jechuu kan nyaapha siyaasaa yookaan mormitu yookaan warra faallaa akka inni taa'ee hin mormine godha jechuun maal jennaan waan inni rifachiisuuf yookaan waan inni sodaachisu miira keessa galchuu fi hojii mataa dhiisanii hojii onneetu deebi'an hojii sodaa keessa seenan hojii rifannoota keessa seenan diinii kan kee gaafa baraaruge yookaan baaruge yookaan gaafa sodaatee taa'ee tasgabbaahee karoora baafatee sagantaa baafatee itti yaadee karoora hin deemu waan muddamsuu godha waan rifannoota godha waan sodaa godha yookaan ammoo yoo garee ammoo jechuun yoo humni qabaa jedhu waan dheekkamsa waan dallansuu godha jechuudha. Kun jechuun karoora harka balleessaa jechuun hin faffacaasa jechuudha. Nami jechuun emoshiniidhaa fi yookaan ammoo riiziniidhaan yookaan ammoo yaadan yoo waa lama godhu waan adda addaa godha jechuudha. Yaadii jechuun yeroo gabaabaa yeroo dheeraa fi waan yeroo dheeraa waan karoora kan itti dhufan kan maatii fi kan itti deeman xiinxaltee hojiirra dhaqqabuu dandeetta. Ammoo jechuun miiri ammoo waan yeroo gabaabduuf bu'aa buusuu dandeetta hirrifattaa hin baqattaa yookaan ammoo jechuun ofirraa loltaa ofirraa ittista jechuun fight or flight jedhama saayikooloojii keessatti yoo hin dandahaa jettee ni lolta fight goota jechuun yeroo gabaabaaf yoo hin dandahuu jette ammoo ni baqatte jechuun flight jedhama. Kan jechuun kan lamaan keessi galcha jechuun psychological defense mechanism yeroo gabaabduu keessi galcha jechuun miiri. Loojikiin ammoo yaadii reason ka jedhamu barduri jechuun addunyaan kun hin beekama modernizimii keessatti jechuun addunyaa jechuun yaada. Wanni addunyaa kana cuftu ta'e kan yeroo gabaaf yeroo dheeraa yaadana dhaqqabuu qabda. Yaadi jechuun yaadii karoora sii kenna, yaadii sagantaa sii kenna, yaadii jechuun yeroo ati waan tokko itti hojjetu time frame work sii kenna, yaadii ammoo jechuun waan addunyaa kana qofa hin waan fagoollee akkati jechuun hubachuu dandeettu si gargaara waan jedhamuuf yaadi jechuun meeshaa qaroomaa guddaa wanni addunyaa kana ittiin ibsamu jechuudha. Akka warri modernizimii yookaan ammoo falaasama hammayyaa qaraa'utti jechuudha. Yaadii dhara yaadii kijibaa jedhanii jechuun warri postmodernistii yoo waan kan balaaleffatanillee haq ta'etti jechuun haq ta'etti wanni kulleen dhugaa qaba. Yaadii jechuun furtuu addunyaan kun siyaasaa taatu hawaasummaa taatu dinagdeen ittiin deemu jechuudha. Waan nyaaphii rifatuu fi yookaan baaruguuf baraaruguuf taa'ee karoorfate sagantaa baafachuu dhabanii jechuun maal jechuun Jawaar ajandaa kennaafii deemu yeroo yoo dubbatu waan inni jedhu ka isa jal deemanii ka isa sun hiikanii jechuun godhan malee waan ofii ta'anii baafachuu hin danda'u jechuudha. Waan ofii ta'anii barreeffachuu hin danda'anii warri hordoftoota ta'anii jechuudha. Karaa bo'ii yookaan ammoo jechuun dololloo Jawaar baase karaa sun dhangala'uu danda'a jechuudha. Jawaar itti fayyadamee taate namni hagisaa habashaa waccisiisu hin jiru namni hagisaa habashaa jechuun mataa nyaatu hin jiru namni hagisaa habashaa wareersu hin jiru Jawaar dubbii dubbatu beeka akka dubbatu beeka waan jedhu beek jechuun kun ammoo jechuun karoora guddaa kun ammoo injifannoo guddaadha kun ammoo sagantaa guddaadha. Yoo akkasiin deeme warri hordoftoota yeroo hedduu am siyaasa jechuun ajandaa alagaan nu kennu jal deemna Oromoon ajandaa Oromoon mataa ofii bocachuu hin danda'u jechaa baan hagi Jawaar dhufe haga Raabadoorin dhufe haga Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiin dhufe Oromoon ajandaa baasee warri ajandaa keenya jal deeme nu jechuun duru fiigne wajannaa isaan nu dubatti deebi nu kennuu fi yeroo warra gubate jechuun akka isaan karoora baafatan nu duru hin deemne goone jechuun akka isaan hoggan namni yoo jechuun yaadirraa yoo gara jechuun miiraa galchite tokkoffaa namni yaadi qabu hoggana taha namni miir keesseen maani hordofata hordofaa goote jennaan
mormii namsi wajjin mormu yookaan ammoo diina kan keenyaapha siyaasa yookaan faallaa warri deemsu mormii keessi seensifte jennaan injifannoo guddaa injifatte jechuudha. Akka isaan hin karoorfanne akka isaan sagantaan baafan akka isaan fagoo yaadni goote akka isaan si hordofanii waan xixiqqoon akka isaan qabaman godhuu danda'anii jennaan waan akka malee guddaate Jawaar kan ammoo irra caalaa itti fayyadamaa jedhee abdadha jechuudha. Kana jechuun bu'aan Jawaarii jechuun wanni inni buusuu danda'u kafaa'uun ammoo nama kan argachuu isaatiin kafaa'uun nama kana argachuu isaatiin carraa guddaadha. Jawaar jechuun adoo dhaabni Oromoo kamiyyuu eegi seenee faayidaa guddaa qabaa ture. Adoo abaa'oo seenee, adoo kafaa'oo seenee, odoo biltsiginnaayyuu akka inni jechuun itti dhiibbatee Abiyyi jal deemee hin gorsaa hin gargaaraa maali jedha advaayizarii namni dhaabaa kamiyyuu ka Jawaar itti dabalamu irra wabuufata malee irra kamiidhamu hin jiru. Irra argataa malee irra fayyadama malee kamiidhamu hin jiru. Habashaan beeksisa Jawaar kawarraa odoon taane malee odoo kawarraa taate jechuun malaayikaa godhanii har'a dhiyeessanii. Jawaar sila jechuun mootii addunyaa kana bilisa baasuu fi addunyaa kana fayyisuu fi dhufee jedhanii sila akki nama odoon taane iyyuu akka ergama waaqa sila dhiyeessanii turan jechuun. Gaafa Jawaar yaadu warra dubbachaa ture. Gaafa Jawaar isaatii gubbaa dhiyaachaa ture. Jawaar akka isaan faarsaa turan argitanii. Habashaan kawarra ta'uu dhabaaf jecha hinaaffa fi Jawaar wanni inni itti deemu kun nu diigaa jechuu sodaa qabanii fi jechuun waan am duratti sanitti kanaa fi Jawaar beeka waan ta'eef Jawaar hayyuu waan ta'eef Jawaar dandeettii waan qabuu fi karoora jechuun sagantaa Habashaan qabnu nurra diigaa jedhanii sodaatan malee jibbiinsi isaanii qabaatanii namni gosa kennaa kan gosa Jawaar kan yoom nu dhufa namni gosa jechuun toltu tufa yoom nu dhufacha wal gaafachaa baan Jawaar kawarraa hin ta'iniif jibban malee odoo silaa kawarraa ta'anii lafii socho'ee Jawaar ergama waaqa Jawaar yookaan ammoo inni nuyyuu waan biraati jedhamee akkasii faarsanii turan. Jawaar jechuun nam hundaayyuu nama fayyadu nama tajaajilu jechuudha. Kanaaf kafaa'oon jechuun Jawaarii kan argachuun keessa ni carroome ni milkoome Jawaar kun jechuun namni hundinuyyuu dharraa'uu jechuudha. Jechuun amma Jawaar he is a political heavyweight akka afaan faranjiitti nama jechuun dorgoma yoo kubbaa miilaa taate professionaalii guddaa yoo ka boksii taate ammoo heavyweight political heavyweight namni hunduu barbaadu jechuudha. Kafaa'oon duriyyuu humni guddaa qaba dandeettii guddaa qaba amma akka faranjiin baantu humni guddaa sanii waan qabatamaatu deebise jechuun lafirratti waan mul'ata waan furguggawaa jijjiiruu danda'a. Humni durii qaba caala amma jechuun humni biraa dabalate they can punch beyond their weight. They can punch anywhere. Jechuun hagu humna ufi durii qaban caalu humni guddaa humni cimaa. Humni guddaan cimaan Jawaar Mohammad dabalamee fi jira yoo Jawaar Mohammad waan isirraa eegamu haala jaarmiyaa keessatti hojjechuu ka hojjetu taate yoo biirokiraasii jaarmiyaatiin deeme taate faayidaan biirokiraasii namaa buustu maali jedhe kanaan dura waan Max Weber haasa'e jechuun soosiyolojistiin biyya Jarmanii hayyuun beekama biirokiraasii jechuun baasii jechuun waan isa haasa'ee ture deemtanii sun keessa viidiyoo sulaan deemtan yoo waan sun ka godhu taate waan jaarmayin siyaasa jaarmaya jennu kan gubbaatti jechuun Jawaar bu'aa hedduu Jawaar jijjiirama cima Jawaar faayidaa guddaa uummata Oromoo buusuu danda'a jechuun warri kun isa argachuu isaaniitiin akka malee gammaduu qabanii jedhee amanaa jechuun jedhee yaada jechuun kan eegi jedheen dubbate jechuun wanni ta'uu danda'a maali jechuun wanni ta'uu danda'a Jawaar jechuun warra kanatti dabalamuun isaa waan guddoo garuu Jawaar waan hedduutu seegata wanni Jawaar seegatamaan takka 2 3 4 hinik garuu waa takka 2 3 waan isin eeguu qabdan waan isin eeguu qabdanii isinitti madhageeffadha. Muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmed baga gammaddee jedhaan isallee maal jennaan naan dorgoma barbaada dhaabbileen Oromoo hin faffaca'ina tokko ta'a lamtaa kootta wal dorgomnaa jedhee jira dorgoma argattee jirta yoo dhugumaan ka dorgoma barbaaddu taate amma dhaaba isiniin dorgomuu danda'u argattee jirta dhaaba jechuun yaadansi falmuu danda'a argattee jirta dirree dimokiraasii dirree bilisaa godhe dirree dimokiraasii dirree nam hundaaf iyyuu ta'u katabni nam hundaafiyyuu seera beekamuun taphatamu dirree jechuun daangaan isaa beekamu dirree abbaan seera abbaan murtii isaa beekamu ka seerii qofti jechuun wal dhabbii keessan jidduu jiru murteessu kaat mootummaa waan taateef humnaan nam hiitu nam roorreessu nam sodaachisu hin taane ka haqii qofti irratti murteessu ka ija seera qofaan dubbiin ilaalamtu nam akkasii waan argattee fi dorgoma tafakwaakwaarii jetteen afaan amaaratiin dorgoma waan argatteef competitor waan argatteef contender waan argatteef baga gammadde yoo dhugaan ka dimokiraasii barbaadu taane Oromoon si ijaaramtee si dhufaa jirti. Atillee yaada mo'ata yaada biltsiginnaa sun qabaddi isaalleen yaada sabboonummaa Oromoo ka sirni falaasama sirni gadaa gubbaattu jaarame qabatanii Oromoon ka tahe filachuu fi Oromoon ka isaanii faayidaa buusa ka nu baasi jedhu filachuu fi carraa waan argatee fi
siifillee injifannoo Oromoofillee injifannoodha seenaa kan keessatti Itoophiyaa wanni guddaan jechuun aangoo gubbaatti akka turte hin taane Itoophiyaa gara dimokiraasii ceesisuu danda'uudha boqonna biyya sanii hojii jirta seenaa guddaa siifillee ta'a seenaa guddaa biyyi suniifillee ta'a kun barbaraan waan itti yaadatame jechuudha dorgoma waan argattee fi guddoo galatoomi jechuudha garuu wanni dhagayaa jirru ammumtanayyuu irraa kaasanii jechuun biltsiginnaalleen warri Amaaraa Izeemalleen warri Adeepalleen warri hedduun isaanii paartii Oromoo paartii haqaa paartii sabaa ka dorgomu barbaadu hunda yeroo hunda miil jala guuru dadhabsuudha karoori kun jechuun afaan mallasaatiin maansaafa fedha akka jechuun Dr. Mararaan kanaan dura jechuun NPR gubbaatti dubbate paartii dhaabadhaa yoosaan paartii dhaabattaniin duba falmitoota miil jala guura dadhabsa akka isaan miila lafirra gabbu'anii deemuu hin dandeenye akka isaan uummata ijaarrachuu hin dandeenye godha koola qofa yookaan ammoo jechuun gofli qofa rarraasa samii gubbaatti akka inni hafu qilleensi gubbaattu hambisa akka isaan hin ijaaramne godha karoor jedhuun deeman jechuudha karoori sun maansaafa rarraasuu jechuudha. Akki karoori rarraasuu kamallasa jala barattan kun amma hojiirra oolle ni abdadha maal jennaan dimokiraasiin dhugaa maansaafa fi yoo ta'an dimokiraasiin dhugaa dorgommii dhugaatiin dhufuu dandeetti wanni amma isin eeguu qabdan amman booda jechuun xiqqoo tokko ture jechuun mootummaan kunin waajjira kafaa'uu cuccufu kafaa'uu jechuun rakkisuu nama deeggartoota kafaa'uu hidhuu akka kafaa'uun hin babal'anne godhu duula miidiyaa jechuun irratti banu wanni akkasii kunin waan eegamuu qabu eega. Kafaa'uu gubbaatti amma duulu deema EPP'n yookaan ammoo PP'n jechuun biltsiginnaan duula banuu deema jechuun kun waanuma eegamu kaadiree warra ka sooshaal miidiyaa ammayyuu waraanni isaa bobba'ee jira waraanni isaa jechuun ammayyuu yaa'ii jalqabanii jiranii Jawaar Muhammad haa ta'uuti Mararaa haa ta'uuti Baqqalaa Garbaa haa ta'uuti warra kan hundaayyuu warri biltsiginnaa borii iftaan arrabsuu deeman borii iftaan jechuun maqaa balleessuu deeman xureessuu deeman jechuun dirree wal dorgommii haqaa ka siyaasaa keessa dirree waan bira geessuu deemanii kana ofirratti qub qabaadha beeka anammoo wanni jechuun yoo filannoon kun filannoo dhugaa filannoon kun filannoo dimokiraasii yoo filannoon kun filannoo haqaa yoo filannoon kun filannoo walaba ta'uu barbaad mootummaan miidiyaa isallee walaba godhuu qaba miidiyaan jechuun deeggartoota isallee naamus itti godhuu qaba miidiyaan waan kan karaa dimokiraasii karaa haqaa karaa seera malee karaa humnaatiin godhachuu hin qabu jechuudha waan ammaan kan itti jiru cufaayyuu biltsiginnaan dhaabuu qaba biltsiginnaan mootummaa waan jedhamu cufa paartii godhatee jira amma walgahiin mootummaa jedhamee wanni mootummaan hojiin hojjetama tokkolleen hin jiru hojiin misoomaa hin jiru hojiin qonnaa hin jiru hojiin horsiisee bulaatiin gargaaruu hin jiru hojiin barsiisummaa hin jiru hojiin bulchiinsa hin jiru walgahiin cuftinuyyuu kitaaba Dr. Abiy gurguruudha biltsiginnaa walgahii biltsiginnaa gubbaatti godhachuu yaada mo'ata gubbaatti mari'atanii jechuun akkamiin jechuun falmitoota sakaaluu akkamiin falmitoota miidhuu akka danda'anii kitaaba gurguruudha biltsiginnaa Abiyyi faarsuudha kun akka malee gaarii miti dimokiraasiif waan kan dhiisuu qabaa jechuu kitaabii gurguramellee jechuun argitanii jirtanii galiin isaa nam harkeenyu gala galiin isaa harkeenyu gala harka Daani'el Kibretii gala jechuudha kitaabii namni bituyyuu akkaawuntingiin isaa buukkimpingiin isaa wanni hundinuu jechuun baankiillee baankii isaatti galfataa jechuudha ummata Oromoo kan miiliyoonii 50 ta'uu yookaan ummata musliimallee kan miiliyoonii 50 miiliyoonii guddaa ummata Oromoo jechuun guddaa hagas ga'u kana Abiy nam tokko caalsifate biltsiginnaan ummata guddaa agasii eenyu caalsifate Daani'el Kibret caalsifate Daani'el Kibrettu naa caala ummata Oromoo bal'aa ummata musliima bal'aa kan Daani'el Kibrettu naa caala jedhe Daani'el Kibret hambifate jechuudha nu ammoo jechuun Oromoof wanni caala yaada cima Oromoo caala jennee Abiy akkum nama fedhu Daani'el Kibret ummata miiliyoonii 50 caalsifatee filate nu ammoo jechuun nama Abiy caalsifannee filannam argachuu danda'uu qabna jechuudha Abiy akkuma inni nam fedhu filate nullee nam fedhu filachuu fi hireen nuu kennamuu qabdi jechuudha Abiy nam tuffinni Oromoo qabu tuffinni Islaamaaf qabu ummata guddaa hagan ga'ee hiriira magaala 100 keessattuu bahee jechuun sagalee isaa ibsate tuffate sagalee isaa ibsate kana callisee jechuun itti tuffate guyyaa dargaggeessi barataan Oromoo yuunivarsiitii keessatti ijjeefamu inni barataa yuunivarsiitii keessatti ijjeefamu ka Oromoo sun barataa abbaa malee guddate haati qoraaniin guddiste jechuun gadditti dhagaa ibsachuu dhiise ijoollee jechuun warra biraa jechuun hammate jechuun magaala keessi deema haqni nu tuffate jechuun Habasha matarra nu baasee nu albaasee biltsiginnaan Oromoon jechuun baalee tara baalee jinni baalee sheexan jedhamanii haqa Oromoo tuffachiiskan carraa jechuun nulleen jechuun garte mirgi keenya deeffannee ijaaramne nan barbaadu filachuu qabaachuu danda'uu qabna jechuudha. Duulii kanaafuu biltsiginnaan Jawaar Muhammad fa gubbaatti irratti duuluu deemti paartii kafaa'u gubbaatti duuluu deemti paartii jechuun wanti gubbaatti duuluu deemti Baqqalaa Garbaa gubbaatti duuluu deemti miidiyaanis akkasumas kaadireenis akkasumas gandi keessas waajjira cufuunis horii warra saamuunis maallaqa kijiba akkas fudhatee mootummaa akkasittuu gargaara akkas kijiba warra itti fufaa jechuudha kaawwanni guddaan takkini waan Oromoo dhagaa jirtan isinitti mu barbaada Oromoon dhaabbileen Oromoo hundinuu karaa tokko deemuu jirti dhaabbileen Oromoo wal dhagaa jirti akka malee wal dhagaa jira gaaddis
poolisii Oromiyaa jechuun guddatee karaa waan qabatama mul'ii lafirra mul'atu tokkotti gad deebi'uu fi jechuun sa'aatii 11ffaa gubbaa dhaqqabanii jiran waan hedduutu walii galaa jirani. Waa takka lama kan isinitti dhageeffadha. Abaawoon, Kafaa'oon, Pabaa'oon, paartileen Oromoo kabiralleen jechuun tokko ta'uu deeman. Jechuun coalition qindoomina waldaa jechuun wajjin hojjetaa tokko guddaa filannoo fi ta'uu deeman jechuun coalition uumuu deeman. Coalition kan akka isaan hin uumnee fi akka isaan jechuun gara tokkummaa ilaalcha siyaasaa jechuun kan qindoomina akka hin dhufnee fi duul irratti banee jira jechuun warri kaadireen sooshaal miidiyaa duul guddaa irratti bananii afaan wal dhabsiisuuf yookaan afaan fajjeessuuf yookaan ammoo afaan goggodhanii Oromoon akka walitti gaarreffatu, Oromoon akka biltsiginnaa hin laalle, Oromoon akka Izeemaa hin laalle, Oromoon akka Abin hin laalle, Oromoon akka Adeepaa hin laalle jechuun akka Oromoon wal keessa deebi'ee wal nyaatu akkas godhuu waan barbaadanii fi Daawud Ibsaa akkas tahee jira. Marara guddinaa kan godhachuu deema. Kamaal Galchuu kan ta'uu deema. Jaarraa Abbaa Nagaa akkas ta'uu deema. Abaluu kan ta'uu deema. Abaluu wal dhabanii. Abaluun Kamaal Galchuutii fi abaluu wal dhabanii. Jinniif sheexanni kun wal dhabanii. Daawud Ibsaa jechuun Jawaariin akkas jedhe. Jawaariin dabalamuu didate. An akkas ta'uu didate. Akkasii wanni hedduun kun jechuun maalidha? Wal nyaachisuuf dhaabbileen Oromoo akka walii hin gallee fi akka wal hin dhageenye fi akka wal shakkituu fi ololaa kaadiree warra akka sooshaal miidiyaa jidduu warratti uumtu jechuudha. Warri wal akka gaarii wal haasa'u jira, akka gaarii wal mari'achaa jiranii waan kan Jawaarii gabbahee dubbataa hin gartanii jechuun Kamaal Galchuu akkas nu godhe yookaan ammoo jechuun Daawud Ibsaa kan nu godhe Abaluu kan nu godhanii dhaabbilee Oromoo wal himatan dhagaa hin jirtan. Kan himataa jiru eenyudha? Kan maqaa waliin naqumaan kaawwa tokkummaa warra hin jaalannee biltsiginnaatti godhuu jira. Ijoollee biltsiginnaa muummichi ministeeraa Abiyyi bite ijoollee alagaattu waan kan godhuu deemu jira. Ijoollee kanattu dhaabbilee Oromoo kana walitti naquuf akka isaan tokkummaan ta'an. Dhaabbileen Oromoo kunini coalition uumuu deeman. Coalitioniin kun jechuun kaayoo siyaasaa wal fakkaata, kaayoo Oromoo fi Oromiyaa gubbaatii fi mirga sabaaf sablammii gubbaatii fi heera kana ittisuu gubbaatti waliin dhaabbatanii dorgomuu deemanii kun ammoo jechuun mariin haala gaariin deemaa jira jechuudha. Nulleen ka barbaannu kana Jawaar mataan isaa jechuun Kafaa'oo dabalamuu miti. Kafaa'oon jechuun dhaabbilee Oromoo jirtu cufaayyuu walitti dhufanii yoo humni tahanii tokkummaa uumanii yoo jabaatanii yoo akkasiin waliin dhaabbatan qofa biltsiginaa dura dhaabbachuu danda'anii jechaa dubbachaa baan jechuudha. Gar kanatti ni deemanii gar kanatti deemaa jiranii haalli amma nu jechuun ani akka keessa beekalleetti wanni hedduun deemaa jiru jechuun walitti dhufuu fi wajjin hojjechuu fi filannoo dhufu gubbaatti yaada gosa tokkootiin biltsiginaa dura dhaabbachuu fi yaada gosa tokkootiin jechuun kaampii warra faallaa waliin dorgomuu fi yaada mo'achuu fi qophii akkasii akka isaan qabanii hubannee jirra jechuudha. Kun akka malee waan gaarii tokko. Kanaaf ammaa fi Daawud Ibsaa akkas tahee Jinni Abaluun akkas tahee Kamaal Galchuuf akkas Jaarraa Abbaa Nagaa Jaarraa kan tahee kijii bedhani wanni hedduu warra akka gaaddisii Oromoo walitti hin dhufne akka Oromoo waliin haasa'u waliin dhageenye fi waan biltsiginnaan uumaa jirtu. Olola biltsiginnaa kana irra ana olola biltsiginnaa kan wani jedhina namni hundinuu jechuun Oromoo walitti dhufa tokkummaa malee wani nu baasa hin jiru ummata Oromoo akka warri kun walitti dhufuu jechuun dhiibbaa haa goonuti wani nu godhuu dandeenyu akka Oromoon walitti dhufuu dandayu akka Oromoon ijaaramuu dandayu akka Jawaaram karaa qabatee jira warri birallee akka waliin hojjechuu dandayan dhiibuudha malee ammaa fi olola biltsiginnaa warri Habashaa barreessaa jiru yookaan kaadireen biltsiginnaa kan maallaqaan bitamte odeessitu kan jal deemnu onnechuu dandeenyu jechuudha. Wanni guddaan tokkin kan arguu deemnu kana jechuudha. Kalammaffaa wanni guddaan paartileen jechuun Habashaa hundinuyyuu irratti duuluu deemti. Nam siyaasa Oromoo keessa beeyta jechuun ilaalchinni Itoophiyaaf illee qabullee yoo dubbatullee hin jarjarullee naamus inni qabu tasgabbii inni qabu muuxannoo inni qabu maanguddummaa irra qabu mararaa ta'etti xiqqoon ulfeesti. Maal jennaan warri jalqaba Oromiyaa waan jedhuuf mararaan Oromiyaa bilisoomtu waan hin haasofnee fi mararaa kan jechuun ni kabajji turtak ta'etti yaadii isaa warraaf liqinfama. Amma mararuma faarsaa baate kana borii iftaan mararaan bulguudha. Mararaan goorjama, mararaan bineensa, mararaan baduu qaba, mararaan diina Itoophiyaati, mararaan diina Habashaati, mararaan akkas jedhanii bor marara gubbaatti duuluu deemanii kanallee qubu qabaadha. Ammaan booda abaawoo caal namni isaa irratti duuluu deemanii namni isaan jechuun irratti duuluu deeman mararaadha. Ammaan booda akkuma Jawaar irratti duulan mararaaf Jawaar waan tokko qabanii lachuu waliin dhahuu deeman. Lachuu waliin balleessuu deemanii lachuu waliin ijjeessuu deeman yoo danda'an. Kanaaf duul kanallee qubu qabaadha. Duulii kun jechuun warra nafxanyaattu godhe duulii kun ammoo biltsiginnaattu qindeessuu deema. Duulii kun jechuun warra ijoollee biltsiginnaa ijoollee waajjiree muummichi ministeeraa bite Suyyuum Tashoomefaattu godhuu deema. Hedduun isaanii jechuun ijoollee biltsiginnaa irraa jechuun liqimsa argattu keessattuu ijoolleen Oromoolleen aktivistoota warra ofiin jedhu kaamma kana mootummaatti hirkachaa jiranillee waan kan godhuu deemanii wanni kun inni ta'uu deema. Ifirrattu qubu qabaadhaa ifirrattu beeka duulii kun ta'uu deema. Kanaafuu wanni paartilee Oromoo gaaddis jalattu jiranii tokkoffaa hundi isaanii walitti dhufanii
akka gaaddisa tokko jalatti yookaan ammoo akka jechuun qindoomina coalitionii tokko jalatti waliin dorgoman. Kun jechuun maalidha? Yaada Oromummaa yaada waliin faallessine kaayoo yaada namni yoo qabaate waliin dhaabbata. Kaayoo yaada qabaate namni waliin dorgoma. Kanaaf warra gargaaraa kanaaf mataan fiigurra kaayoo yaada gubbaatti waliin dhufu deemanii kun akka malee gaariidha. Kalammaffaa ammoo jechuun coalitionii gubbaatti dorgomanii bakka adda addaa ka Oromiyaa keessa sagaleen ummata hin firfirfamuu jechuudha. Fakkeenyaaf lafa Wallaggaa kan naannoo Abaawun akka malee deeggarsi guddaatti qabu deemutti Abaawutu deeggaruu deema. Lafa jechuun jiddu galeessa ka Shawaa kana ka jechuun Kafaawun deeggarsitti qabaachuu deemu. Kafaa fi Biltsiginnaatti wal deeggaruu deemaa jechuudha. Naannoo isaanii akkanatti naannoo Shawaatti naannoo fakkeenya fi Arsii keessatti Abaawun dorgomuu ni danda'a yookaan ammoo Abaawun tokkomee kaabba nagaa jaarraa dorgomuu danda'a naannoo adda addaa keessatti jechuun Harargee keessatti jechuun dhaabni adda addaa jechuun bakki cimin itti qabuuf bakki jabeen itti qabu sagaleen ummata akka hin qoqoodamne maal jennaan dhaaba sagalee guddaa irri qabutti mo'ataa jechuun filannoo Itoophiyaa keessatti dhaaba sagalee harki wayyabaa yookaan harki guddaa argatetti paartiilee yookaan dhaabbilee dorgoman keessa mo'ataa jechuudha. Kanaaf kun akka sagalee warra hin qoqoodamnee fi wanni akkasillee kan karoorfamaa jiru ni jira. Kan hundattuu jira waa hedduutu jira. Gara bu'aatti yookaan ammoo gara waan qabatamaa tokkotti jijjiiramaa jennee abdanna. Kanaafuu jechuun obsina Jawaari hadeeggarruuti Kafaa hadeeggarruuti warri barbaannu Abaawullee hadeeggarruuti warri barbaannu Biltsiginnaallee hadeeggarruuti garuu karaa naamusa qabuun Oromoo wal dhabbii yaadaa ka qabu gaaddisa keessa baay'ee Biltsiginnaallee ni jira. Biltsiginnaan jechuun Jawaar wajjin hojjeta muummichi ministeera Jawaar wajjin ni haasawaa muummichi ministeera jechuun Lammaa wajjin haasawaa Lammaan Jawaar wajjin haasawanii waliin jira warri Biltsiginnaa jechuun maalidha? Wanni waloo jechuun waltajjii dhaabbilee siyaasaa Oromoo hundaatiif ka mootummaallee mootummaa alallee warri waliin dubbachaa jira. Wanni nu yeroo garii jechuun arrab hin taane ka keessattuu arrab gar humnattu deemuu qabnaa ka jiru jechuun Ethiopian culture keessatti jechuun politics is yeroo hundaayyuu politics is not free from means of violence. Opposition waan jedhama jechuun namitti wal balleessan nam tokko qof jaldeemu beekan wal balleessu wal xaragu obboleeyyanilleen cuftinuu wal fixudha. Seena jechuun Habashaa siyaasa Habashaa jechuun siyaasa wal ijjeessuti yaada adda addaa dhagaa'uu danda'anii humnaan wal mo'atan. Nu ilmaan abbaa gadaa ammoo jechuun wanni addi nu godhu keessa ummata filannoo fi ummata dandeettitti amanu. Sirni gadaa jechuun ability and achievement and election jechuun wanni guddaan inni irra dhaabbate. Dandeettii muuxannoo fi filannoodha gada jechuun. Kan waan taateef yaadu wal danda'u adogorsaa deemnee akka malee gaariidha akka malee bareedaadha. Eegii kan jedheen dubbate jechuun wanni dhaaba Oromoo kadeemaa jiru kana wanni Jawaari kadeemaa jiru kana Jawaar Mohaammed maal godhuu qaba amma gara jechuun Kafaawutti dabalamee jira Kafaawun maal godhuu qaba haa jennuti. Mararaan jechuun hoggana dhaaba kana ta'e itti fufa Baqqalaa Garbaa keessa jira. Jawaar Mohaammed amma jechuun namni hedduun jechuun Jawaar Mohaammed yaada paartii haaraa dhaabuu qabu paartii tureettu jechuun dabalamuu qaba waan jedhu falmiin hedduu ka'aa turu anilleen paartii haaraa dhaabechaa ni ture. Paartii atiin hogganuu dandeettu jechuun Jawaar murteeffate jechuun amma dhaaba kanatu dabalame. Maaliif wanni paartii haaraa dhaabechaa baane qeerroo ijoollee jedhamtu dargaggeeyyii guddoo kan gurmaa'intu jira. Dargaggeeyyii kana gurmeessuu fi humni sii kennaa warri jechuun dhaabbilee itti dabalamtullee wajjin yeroo ati negotiate gootu humni guddaa sii kenna. Kanaafuu dhaabii jennaan amma Jawaar murteeffate kanatti dabalameen kulleen akka malee gaariidha. Kanaafuu wanni Jawaar godhuu qabu ammallee taanaan Kafaawoo jalatti qeerroo jaara. Wanni guddaan tokkini jabeenni Jawaarii kufaatiin Jawaarii fi milkiin Jawaarii ka ittiin beekamu haginni qeerroo ittiin jaaruu danda'e. Qeerroo jaara Mararaan dhageettee taanaan Dr. Mararaa qeerroo jaara. Obbo Baqqalaa Garbaa qeerroo jaara. Qeerroon jaaramuu qaba. Qeerroon isin jalattu jaaramuu qaba. Carraa guddaa. Qeerroo kana jechuun waliin taha jaara. Abaawoo Kafaawoo hunduu keessaniyyuu Pabaawoo taa wajjin jaara jechuun. Kanaafuu qeerroo jaaruun qormaatii guddaan tokkoffaan sani jechuun. Qormaatii guddaan kan tokkoffaan kasan eeggatu Kafaawoo jalattu qeerroo guutuu Oromiyaa jirtu hundaayyuu ijaaru gurmeessuu filannoo kan keessa jabaa ofii qopheeffattee kan imaamtota ofii dhiyeeffatanii filannoo kan keessatti filachuu qofa dorgomuu keessatti ijaarma'iinsa gosa biraa kan dinagdeellee ijaarma'iinsa hawaasummaallee keessatti gahee guddaa akka qeerroon taphatu qeerroo godhu jechuudha. Wanni Jawaar guddaan eegatu qormaatii guddaan takkeen ammallee taanaan qeerroo jaaruudha. Milkiin Jawaariif kufaatii Jawaarii kan murteessu hagam takka qeerroon jaaramedha. Paartii siyaasaa kana sunitti dabalamee don taane hagam tokko qeerroon humni siyaasaa ta'e humna dinagdee ta'e qeerroon filuu fi filatamuu dimokiraasii Oromoo keessatti hegereen dargaggeessa Oromoo ka miliyoonii 30 olii kan umriin isaanii waggaa 30 gadi dargaggeessi jijjiirama kana fide hammatamee jijjiirama kan keessatti jechuun humna jijjiirama ta'e biyyi kan ceesuu danda'a. Humni kun hojiif humni guddaa gargaaru barnoota qaba dandeettii qaba jechuun siyaasa keessatti jechuun ogummaa hayyummaa qaba.
dargaggeessa kan hammachuu ka danda'etu mo'ata jechuudha. Jawaar 2020 jechuun qeerroo ijaaruu jechuudha. Qeerroo ijaaruu qofa hin taane qarree ijaaruudha. Siyaasaan Oromoo hagamma tapha dhiiraa qofaadha. Hoggana wanni jedhamu cuftuun dhiiradha. Siyaasaan Itoophiyaa cuftuun iyyuu siyaasa dhiiratidha. We are very much patriarchic society. Dubartoota qarree gaffiduudha karaa siyaasatti. Dubartoota ijaaruu jechuun dubartoota jechuun harka saba Oromoo keessa saba Itoophiyaa keessa addunyaa keessa 50 yookaan 50 ol dubartidha. Dhiirri beekta waraanaan baay'ee dhumata dhiirri caal dubartiitu caala. Waan adda addaatiin dhiirri lola barbaada humni barbaada hin lola. Hin dhumata. Dubartiin ammoo nagaa barbaadi lakkoofsi dubartii biyya hedduu keessa kan dhiiraan caala. Kanaafuu dubartii ijaaruu, dubartii gurmeessuu, dubartii karaa hoggansaa karaa siyaasatti fiduun fatana Jawaar eegatu. Qormaata Jawaar eegatu, qormaata kafaa'uu eegata akka malee guddaa tokko jechuudha. Oromiyaa ijaaruu, Oromiyaa humneessuu, Oromiyaa tokkoomsuu yoo jennu qeerroo ijaaruu, qarree ijaaruu karaa siyaasatti gaffiduudha. Kun jechuun qormaata guddaa Jawaar Mohaammed eegatu jechuudha. Kabira jechuun Jawaar Mohaammed jechuun dhaabni siyaasaa jechuun amma wanni biltsiginnaa keessa biltsiginnaa waa barreeffatee qabaa, seera bulmaata qabaa, kitaaballee maddamarillee falaasan barreeffatanii qabanii daddafa waan haasoftan kana waan dubbatan kan hundaayyuu barreeffamu waan qabatama ta'een qabadha gabbaasa. Dambii bulmaata keessan haaromsamee kan yeroo wajjin deemu kan miseensummaa akkaataa ittiin rikruut godhataniif itti gaafatamummaa waa hunda qabu. Dambii bulmaata kan yeroo wajjin deemu kan ammayyaa jechuun daddafa baasa. Dambii bulmaata hantanoo filannoo kan gubbaatti jechuun manifestoon keessan ta'uuti yookaan ammoo yubbuluu piriintiin keessan ta'uuti yookaan ammaan kan waan adda addaa kaasamaa jiru gubbaatti kan ittiin dorgamu waayit peeperiin keessan gabbahee jechuun uummatni Oromoo ammum kana iyyuu irratti marii jalqabuu qaba. Haasa dibeetii jalqabuu qaba. Daddafa gabbaasa waan kana. Waayit peeper waan filannoo ammaan tan dhufuu deema kan gubbaatti ka dinagdee haa ta'u, ka afaanii ta'u, ka hawaasummaa ta'u, gaafii finfinnee haa ta'u daddafa barreessa. Warri waa qabdan barreessaa fi daddaa jedha beekta jechuun abiyyi akkuma jechuun amantiillee keessatti kitaaba kan isinii kenname kitaaba kanaan ka dorgomu gabbaasa jedha beekta waaqayyoo dubbatu yeroo baay'ee akkasii dhaadata. Abiyyiillee meddammerii isinii kenne namni meddammerii alfi dammee keessan jedhee jimma gubbaatti keessan ida'amuu hin ida'aminaa nuun jedhani jechuun keessan kamiidha jedha gaafadha jedhe. Daddafa waa barreessa qabadha ittiin gabbaya. Daddafa namni waa barreessa qabata ittiin hin baane yeroo jechuun qarummaan amma kana jechuun modernitiin yookaan civilization wanni jedhamu kun barreeffama waan ibsamtuuf ummati seenaa gadaa haasawachuu beeka akka malee haasawuu beekulle caala waan dabtaraan tokko barreessatti irra dhagama. Modernity jechuun ummata jechuun ummata barreeffama waan taateef kanaaf yeroo ammaan tana barreeffamii jechuun odoo kijiba nama barreessa nam kijib barreessuunitti nama agarta dhugaa dubbatu ka agarta dhageettee hagam dabarsu caala isatti fudhatama qaba addunyaa ammaan tana keessatti. Kanaafuu barreessa waan barreessan kan jechuun waa'ee filannoo dhufu jechuun karoora keessa roodmaappii keessa lafkaawaa dargaggeessi ammaan kana dargaggeessa akka malee dubbisu waan taateef yaadii keessa caala faffaca'aa kan godha isiniin jedha. Kaan ammoo jechuun Oromoo ijaara isiniin jedha jiraani waa hundaayyuu jechuun wal mareedda waa hundaayyuu ilaaf ilaameedhaan wal dhagahuudhaan wal kabajuudhaan adda addummaa keessan mariin aadaa furachuu baradha isiniin jedha jira. Kaan ammoo jechuun kafaa'u dabalamuun Jawaar akka malee guddaadha. Warra federaalistii jechuun kan medirek yookaan waltajjii jala jiranii hundaayyuu jalattu ijaara federaalistii hundaayyuu. Hunda federaalistii warri jedhaman uf jalattu ijaara uf jalattu dabalaa deema. Federaalistii jechuun paartii Sidaamaa haa ta'uuti, paartii Hadiyaa haa ta'u, paartii Somaalee, paartii Kambaataa, paartii Walaayitaa hedduu uf jalatti dabaluuf amma jechuun pilaatfoormii qabdan. Pilaatfoorm jechuun amma waltajjii qabdan jechuun dirree qabdan ka warra federaalistii kan ijaartan jechuun biltsiginnaa waa hundaayyuu ijaarratee jira. Isinilleen waan Itoophiyaa keessatti deemu kan gubbaatti humni Oromoo qofa fedan taane Oromoon jechuun gaara ta'uu qaba. Yoo Oromoon gaara ta'e namni biraa immoo gaaratti hirkachuu deema jennee dubbannee jirra. Kanaafuu Oromoo gaara gootanii eegi ijaartaniin dubbatti humna federaalistii kanallee jechuun ka sabaaf sablammii yaadaa fi ilaalcha fi akkasumas mirga sabaaf sablammoota kanaaf dhaabbatu ka heeraa kan jechuun ammaan jiru kana jechuun ittisuu barbaadan hedduu waan jiraniif warra sun of jalatti dabala gurmeessa ittiin deema. Kanaaf ammoo waltajjii wanni jiru sun dhaabni sun dhaaba akka malee guddaati carraa isinii kenna. Jawaar Mohaammed sun akka malee humneessi sun ijaari ittiin deemi jechuun gorsii Jawaar gorsii gaggabaabaan kakkanuma. Nama hayyoota ciccimoo jajjaboo jechuun ka Oromoo hundaayyuu karaa qeerroo ala warra ta'anii ofitti dabala akka jaarmayinsatti fiiga waliin fiiguun jechuun fagoo nam fiigsisaa jechuun qofa fiiguun ammoo daddaffiin nama fiigsisaa jenna jechuun namni waliin fiiga jechuun ni jabaata. Kanaaf aduun jirtu ammum kanaayyuu fiigichi jalqaba wanni Jawaar Mohaammed gorsu kana aduun jirtu aduun hin dhiinu
jaddafee haa fiigute jechuudha. Warri siyaasaa akkana hayyoota jajjaboo nama hedduutu na daawwachaa jira warri biyyi keessa illee irra hayyoota kan of jalattu hammatee hayyoota kan yaada isaanii fudhatee filannoo dhufuu fi nama jechuun dorgomuu danda'u nama yaada gumaachuu danda'u uummata dargaggeessaa ijaarratee qeerroo qarree ijaarratee akkasiin deemuu danda'u qaba. Wanni kun is a very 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 crucial steps jechuun wanni akkasittiin deemuu qaba. Ammaan tan jechuun hojimaata nam tokko irra jechuun hojimaata jaarmiinsa waan seenaa fi biirookiyaasii yookaan ammoo hojimaata birookiraasiin gaafatu kagosuni hojiirra oolchine akka hojii waloo hojii jechuun uummata bal'aa hirmaachisu ta'uu akka inni qabu akka Jawaar Mohaammed sun godhu akeekuu fi barbaada jechuudha. Ka Jawaar Mohaammed eegee agas jedhan dubbatti Girmaa Guutamaa hoogganaa jechuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii ta'ee jira. Girmaa Guutamaa jechuun akkaataa inni ittiin ofiin ibsu jechuun hayyuu duree ta'ee jira jedha jechi bareeda daayireektara jechuudha. Hayyuu duree hayyuu gosa gadaa sun jechuudha. Hayyuu ta'ee jira jechi inni filatee jecha akka malee bareeda tokko hayyuu duree ta'uun kiyya dhugaadha jedhee karaa sooshaal miidiyaatiin haasa'ee vookaabileerii yookaan ammoo jechoota sirna gadaatti fayyadamaa deemuun afaan keenya guddisaa deemuun akka malee gaarii jechuun hayyuun ammoo jechuun yeroo hedduu nama gartee mataan yaadee uummata mari'atee jechuun kawa danda'u jechuudha. Hayyuun yookaan mataan gaala waataa jedha booranii. Gaalii waataa jechuun ammoo kan waan faane waan itti faan cufayyuu danda'u jechuudha. Hayyuu jechuun nama obsa qabu jechuudha. Nama obsa qabu nama jechuun quuqa uummata dhageeffatu uummata mari'atu nama waan fedhe uummati darsi fedhe meeshaa fedhe itti fayyee jennaan jechuun hin ifanne jechuudha. Hayyummaan sun qabdi jechuudha. Akka inni jechuun obsi gosuun qabin abdadha. Filannoon Girmaa Guutamaa filannoo akka malee sirrii na fakkaata. Girmaan nama akka malee cimaa tokko nama akka malee jabaatii nama ejjennoon isa yeroo hundaayyuu beekamu nama jabaa nama mala qabu Oromoo Pirootestii kan keessatti jechuun nama birookiraasii nama barreessuu danda'u Girmaan akka malee barreessa afaan Oromoolee afaan Ingilishillee afaan Amaaraallee nami yaada qabu yoo yaadii kennameefii jedhu halkan taa'ee waa takka godhachuun Oromoo Pirootestii warri beektan jechuun waa'ee hedduu Girmaan duub taa'ee barreessa. Girmaan nama akka malee cimaati nama akka malee yaada qabu nama akka malee mala qabu nama jechuun namallee dhagayu nama obsallee qabu barumsallee qabu muuxannoollee qabu nama morka yookaan ammoo xiiqillee qabu Girmaan nama akka malee cimaa nama bakki kun isaa maltu ka argame warra biyyattuu galee keessa nama jechuun integrity qabu jechuun xawalwaallummaa hin qabu kaasii achi hin fiine nama garaan hin binne warra aktivistoota akka Gaaddisa Raabadooree gubbaa jiranii ka biyya galanii jechuun mootummaa ta'an jechuun hin beekta waan Girmaan jedheebse. Warri lifaaci yookaan ammoo gogaanii lukkuu bitee jedhee jechuun akkasitti warra kan hunda laf kaayaa Girmaa Abbaa Cabsaa maqaan isaa Hiriyaa Abbaa Cabsaa jennaani nama cima nama jabaa jechuun waan Jawaari godhe yoo Jawaari ol godhe malee Jawaari gadi hin godhu miidiyaa keessatti Jawaar akka nam tokkotti fiigaa Girmaan ammoo jechuun is a team player Girmaan nama jaarmaayinsi jaarutti amanu nama jechuun nama wajjin hiriyyummaanii nama wajjin akka dhaabatti akka jaarmiyaatti hojjetu. Nama akkasitti amanuu Girmaan nama akka malee cimaa tokko Girmaan nama akka malee dhageettii guddaa qabu kanaafuu bifa jaarmaa ittiin jaaran gubbaatti nama yaada qabu nama waa dubbisu Girmaan akka malee waa dubbisa yoo dubbisillee xiinxala jechuun onneerra qalbiin gattaa'ee dubbisa nama jaaruu danda'u Jawaar jechuun waan guddaa godhe OMN keessatti garuu karaa jaarmiinsa jaarii gubbaatti Jawaar dadhabiinsi qaba karaa suniin hanqinni jiru sunillee ni furaa jennee abdanna. Jawaar wanni uummata akka malee dammaqsuudhaan nambar waan nama akka uummata kakaasaa hin jiru maallaqa guuruu gubbaatti nambar waan nama akka maallaqa guuruu danda'an jiru Girmaan jechuun dandeettii gosa Jawaarii qabaachuu hin danda'u ta'a garuu Girmaan dandeettii mataa ofii guddaa qaba namni hunduu akka Jawaar ta'uu hin qabu namni hundinuyyuu milkii Jawaarii sun ammoo irra barachuu waan hedduu danda'a kanaafuu Girmaanuu mataa isaatiin nama waa hedduu hojjetu waan an Girmaa gorsuttuu jijjiira waa takka lama sadii jechuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii gubbaatti. Milki Jawaar Mohaammed irraa hedduu waan hedduu barataa Girmaa obsa guddaallee qabda jechuun kan caalamuu obsi guddaa nam hunda waliin haasa'uu dhagahuu danda'u akka malee akkatti barattu si gorsa nam jechuun ka yaada isa jaalattu otoo hin taane ka yaada isa jibbitullee dhagahuu danda'u akka malee gaarii tokko addunyaa kan keessatti jechuun wanni guddaan wal dhagayuudha nama immoo jechuun addunyaa keessa guddaan ammoo nama yaada kan kee hin dhagenne waliin teettee haasoftuu dandeette amansiiste yookaan neutralize godhuudha wanni guddaan takkan saniin gootaa jedhee abdadhaa jechuudha. Ka lammaffaa OMN jechuun jaarmiyaa tahee akki gaarii akka inni jaaratu kan caalu hojjechuu qabda. OMN nu mataan isaa iyyuu institutional capacity build godhuu qaba. Jawaar akka nam tokkotti jechuun jabeen isa gubbaatti rarraa'ee miidiyaan kun asiin bahee dhufe. Jawaar jechuun amma keessaa yoo deemee jedhee institutional capacity building
jaarmaya godhi waan kan jaarmayattu jaari waan kan gubbaatti hojjedhi OMN jechuun ka Jawaar yoo deema ka Girmaa yoo deema ka namni abbaan fedhoo deeman dubaatti turuu dandayu jaarmaya ummata jaarmaya saba akkini ta'u kan gubbaatti akka takka hojjettu institutional capacity building institution cimaattu guddisuu qabda ummati guddaadha ummati kun ummati miliyoona 50 OMN kan caala potential guddaa qaba akkas godhuu dandeettu kalammaffaa OMN jechuun wanni inni godhuu qabu sagantaalee isa kaa'ame qaqqabu kan caala akka inni babal'isee akka inni san caala guguddisee akka inni hojjetu godhuudha waajiraaleen OMN ka dameeleen jiran hundinuyyuu functional ka hin taane gammaa akka isaan functional ta'an akka isaan hojjetan akka isaan hojii jalqaban jajjabeessuu ijaaruu qabdi jechuun naannoo complain gootettu jira fakkeenyaaf baalee yeroo hedduu jechuun OMN keessa dhageetti hin qabne jedha warri baalee yoo isaan aaran anallee jechuun OMN keessa waan yeroo ta'e turee fi natti aaran nu dagattan baalee walloo maal gootan namni gari nu gaata iloo abbaa boora maal nu gootan OMN jechuun Wallaggaa fi Shawaa fi Harar malee wanni bira bakki inni bira hojjeta maali yookaan Arsii lixa warri Boorana nu gaafate maali OMN nu Booranaa miti warri naannoo adda addaa nu gaafatan jechuun kanaafuu naannoon Oromoo kun hundinuu jechuun akka jechuun sagalee warra dhagamu quuqan uummata kana hundinuu jechuun akka gartee deebi'u OMN jechuun keessattuu naannoo qarqaraa naannoo akka Iluu Abbaa Booraa Boorana Gujii Walloo kadagatame irratti akka hojjettu jechuun gaafii Walloo sodaachaa bahe OMN hin bardheeraa fi kun immoo akka hin taane akkuma gaafiin Finfinnee gaafii handhuura Oromoo tahee gaafiin Booranalleen gaafiin Harargeelleen gaafiin Finfinneeleen cuftinuyyuu jechuun handhuura Oromootidha yoo qarqarri jiraate handhuurri jiraata yoo handhuurri jiraate qarqarri jiraata wanni kun cuftinuyyuu center peripherin Oromoo keessatti jechuun Oromoon beektaa everywhere is center akka Oromootti maal jennaan cuftinuu naannoon hojii gadaa ofii qabdi naannoon hunduu jechuun caffee ofii qabdi oda roobattu jira naannoo garii jechuun Parlama ofiitiif jechuun Oromoon federaalistii qofa osoo hin taane Oromoon akka malee uummata decentralized ta'edha. Caffee jechuun mataa ofii kan dandeettu oda roobattu jira achi yoo dhufte oda nabeettu Shawaa bir jira oda rooba jechuun Baalee fi Arsii fi jechuun Booranaa Gujii karaa gadii yoo dhufte jechuun oda nabeettu jira Tuulamaa fi achi yoo dhufte oda Bultumiittu jira Harargee fi yoo deemtu oda Bulluqiittu jira Maccaa fi naannoon hundinuu odaa qabdi naannoon hundinuu autonomii qabdi naannoon hundinuu dhageettii barbaaddi Oromoo keessatti jechuun wanni jechuun Oromoon akka malee siyaasaan Oromoo cimee jajjabaateef naannoon hunduu dhageettii qabdi naannoon hunduu haguufitti sagalee qabdi waan kana naannoleen Oromoo hunduu keessatti akka argan godhuun akka malee barbaachisa OMN sagantaa kan caalaa qulqullinni qabu sagantaa kan caalaa bilchaala qabu sagantaa kan caalaa hawwii fedhii uummati Oromoo odeeffannoof qabu hawwii fi fedhii uummati Oromoo sagantaa bashannanaatiif qabu artii isaatiif qabu oduu siyaasaa qofaa miti entertainment art kun waan guddoodha diraamaa afaan Oromoo uummati Oromoo jechuun hunda akkuma jiruun qaanaa fi miidiyaan Habashaa fudhatee jira Oromoollee waan kan hojjechuu danda'a jechuun private public partnership adda addaatiin mootummaa haa ta'uuti mootummaa ala biizinasii wajjin uumuudhaan diraamaa dheeraa jechuun soop waan tettee jechuun sirba baacoo waan akkasii qopheessuu danda'a kun akka malee Oromoof waan gaariidha amma qaanaan uummata akkuma jiruun fudhatee jechuun sheekotee yoo dubartoota irra masjida irra fudhatanii warri qaana daawwatanii qaanooftanii jedhanii guyyaa qiyaamaa kanaaf jechuun entertainment illee gubbaa dorgomuu danda'uu qaba OMN qophii bashannanaa ta'u ispoortii ta'u dhugumatti piraayivetiin siyaasa ta'uu qaba waan biraa hojjechuu qaba kaan wanni ani gorsu hariiroo jechuun sabaaf sablammii biraa waliin qaba OMN cimsee itti fufuu qaba sabaaf sablammii jechuun OMN jechuun miidiyaa Oromoo qofa osoo hin taaneyyuu miidiyaa dippiloomaasii guddaatu jira meeshaan Oromoon qabu qawween Oromoon qabu cimaan guddaan amma kana OMNidha OMN jechuun meeshaa dippiloomaasii ummati Oromoo sabaaf sablammii Itoophiyaa bira waliin qabu guddichi OMN jedhama meeshaa dippiloomaasii media of diplomacy ta'ee jira kanaafuu sagantaalee Jawaar Mohammad jalqabee afaan Somaalii turee jira afaan Walaytaa jalqabee jira afaan Sidaamaa jalqabee jira afaan jechuun amma Hadiyaalee itti dhufee jira afaan biraallee daddabale girma afaan jechuun Hadiyaa bira afaan Kambaataa itti dabalamuuti afaan Kafaa itti dabalamuuti afaan Afar itti dabala afaan hedduutu jira kanaan dippiloomaasii kanaan Habashaan kan hin gootu maal jennaani Habashaa fi jechuun afaan Amaaraa jechuun meeshaa olaantummaa waraana dhaabate wanni warri tursuu barbaade kana sabni hunduuf danda'e akka afaan ofiin tajaajilamu akka afaan ofiitiin haasa'an barbaadanii warri kan olaantummaa afaan Oromoo mirkaneessuudha nu amma walqixxummaa waan ta'aniif afaan hundinuu akka sabaaf sablammiin kun afaan ofii akkuma Oromoon jaalannutti warrillee waan jaalata afaan isaanii akka isaan guddifatan godhuudha sagantaaleen afaanii jechuun sagantaaleen naannoo sun akka inni babal'atu godhi achi gubbaatti hojjedhii kun akka malee gaariidha medrekiif illee gargaara Jawaar Mohammad illee gargaara uummata Oromoo bal'aa hin ba'in gargaara sagantaa sun itti fufsiisi
baga gammaddee girma guutamaa hiriyyaa tokkotti baga gammaddee siin jedha waan kan jechuunis boqonnaa guddaa cimaatu akkatiin geessuu dandeettullee sitti abdadha ati nama akka malee cimaatee hayyuudha gorsikii kanallee jechuun dhageettaa jedhalla abdadha wanni har'aafan haasa'ee hagasuma yaa uummata Oromoo warri na dhageeffattanii hedduu galatooma horaa bulaa guyyaa gaarii rabbi waan gaarii yookaan ammoo khayriin waa dhageessuti taammaan tana hagasuma nagaatti.